Gargaarsi hedduu barbaachisaa ta'anii fi xiyyeeffannaa barbaadan immoo xiyyaaraan qaqqabaa jiru. Walwaraansa humnoottan mootummaa federaalaatii fi hidhattoota adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti taasifamaa tureen kan ka'e karaan gargaarsi namoomaa irra deddeebi'uu danda'u ji'oottan 3 fi addaan citee ture. Akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jedhutti walitti bu'iinsichi namootan miiliyoonii 4.8 ta'anii akka beelaa fi saaxilaman taasisee jira. Adriyaan Vaandernaap Itoophiyaatti itti aanaa daayirikteera WFP'ti. Akkana jedhu. We hope at the end of this month, because the momentum is really picking up now, we hope to be able to have done 30,000 metric tons. Dhuma ji'a kanaatti abdii qabna. Sababaan isaa haalli jiru ol ka'aa deemaa jira. Torban lamaan kana keessatti midhaan nyaataa fi mi'aawwan midhaanii wal qabatan meetirik toonii 30,000 Tigraay ni galchina jennee abdii qabna. Amma dhuma ji'a waxabajjiitti midhaan toonii 100,000 dhaqqabsiisuudha karoorri keenya. Karaan gargaarsi namoomaa ittiin dhiyaatu magaala guddittii bulchiinsa naannoo Affaarii Samaraarraa ka'ee gara Maqaleetti geessu kan baname jalqaba ji'a Eebilaati. Yeroo ammaa karaan banamaan Tigraayitti geessu isa kana qofa. Magaalonni walakkeessaa fi kaaba Affaar jiran adda bilisummaa uummata Tigraayin haleellaan irratti raawwateeraa jedhu namoonni sababa walitti bu'iinsichaatii fi qe'ee isaaniirraa buqqa'an. Haleellichi jiraattota naannoo sanaa miiliyoonii 2 ta'an keessaa walakkeessa isaanii qe'ee isaaniirraa buqqiseera. Addi bilisummaa uummata Tigraay ji'a Eebilaa keessa ibsa baaseen naannoo Affaar seenuun isaanii sodaa nageenya isaanii hir'isuudhaaf akka ta'e himee jira. Akka addi bilisummaa uummata Tigraay jedhutti humnoottan Affaarii ji'a Amajjii keessa Tigraay keessatti haleellaa taasisuudhaan karaa gargaarsi namoomaa ittiin dhiyaatu cufanii turan. Hoogganaan ittisa balaa naannoo Affaar Mahammad Hassan Affaarii sibiilota Tigraay irraa jibbiinsan qabu jedhan. Itti dabaluudhaanis this is a very unique humanity because of they are sending troops to kill us. Kun haala namoomaa baay'ee adda ta'edha. Maaliif jennaan isaan nu ajjeesuudhaaf loltoota nutti ergan garuu nuti immoo midhaan isaan nyaatan ergineef lolichi ka jalqabame TPLF fi TPLF'n weerarri karaa uwwatame bakka bu'aa kanaani nuti garuu uummata Tigraay waliin rakkina cimaa qabnu. Hanqinni nyaata madaalawaa dabalaa deemaa jira. Ji'a muddee darbe keessa maatiiwwan 80 wabii midhaan nyaataa dhabuudhaaf saaxilamanii turan. Ji'a Guraandhalaa keessa akka addi bilisummaa uummata Tigraay jedhetti ijoolleewwan 23,000 ta'an nyaata madaalawaa ta'e waan hin argannee fi balaa du'aatii fi saaxilamanii jiru. Haa ta'u malee dhaabbileen mootummaa fi dhaabbileen gargaarsaa rakkinni akkanaa Affaariin dabalatee naannoowwan ollaa keessatti akka jiru himan. Saayid Muhammad hojii gaggeessaa waajjira bakkee kan dhaabbata miti mootummaa Save the Children jedhamuuti. There is a double burden on the community. The first one is the current conflict, which hawaasa kanarra ka jiru ba'aa rakkinaa lama. Inni jalqabaa walitti bu'insa isa tajaajila bishaaniif tajaajilawwan bu'uuraa biroo hedduu addaan kute yookaan barbadeesse. Isarratti immoo hongeen dararama kabiraadha. Waggoottan hedduu dabraniif Affaar hongee keessa jira. Kanaafuu hongeen mataansaa hawaasa kanaaf dararama kabiraadha jechuun ni danda'ama. Rakkinni idilee addunyaa inni biraa kan akka wal waraansaa Yuukireen keessatti mudatee tola ooltonni akka bakka adda addaatti hiixatanii taasisuu isaati. WFP irraa akka Vaandernaap jedhanitti ji'oottan 6 dhufan keessatti Itoophiyaatti tajaajila gargaarsaa kennuudhaaf hanqinni baajataa $500 miliyoonii fi miliyoonii 22tu jira. Kana keessa hanqinni $200 miliyoonii 200 fi miliyoonii 20 Tigraayin dabalatee naannoowwan kaaba biyyattii kan miidhuu danda'udha. But we are running out of resources very fast. So our nightmare is that we have created that positive environment. We're using those. Dhiyeessiin gargaarsaa harkaa qabnu dafee dhumaa jira. Kana kan nu wareersu haala gaarii sana uumnee jirra. Karaa saaqame sanatti fayyadamaa jirra. Garuu immoo dhaabuu qabna. Wanti hundinuu gara haala baatee eblaan dura turetti deebi'uu isaati. Hojjettoonni gargaarsa namoomaa akka hariitiidhaan hojjechaa jiran dubbatu. Balaa beelaa hawaasa biyyattii keessatti babal'achaa deemaa jiru hanqisuudhaaf. Konkolaattonni gargaarsa namoomaa fe'anii
kan isa wixata darbe Maqalee seene caalaa karaarra jiru jedha. Gabaasni Lindaa Gebitaashi sagantaa midhaan nyaataa addunyaa yookaan WFP waabeffachuudhaan qopheessite. Ofirraa baasuu irratti hirmaachaa jiru. Gareen kun ulfa baasuun heera Yuunaayitid Isteetsi jalatti mirga dhuunfaa ta'ee akka turu gaafachuuf mana barumsaatii gabba'an. Kun dubartoota amma ulfaa'an qofaa miidhuuf hin deemu. Fuula duratti dubartoota ulfaa'an irratti dhiibbaa kan uumu yoo ta'u, seerri kun yoo kufe dhaloota dhufu hunda irratti dhiibbaa qabaata jedhan. Akkasumas dargaggoota keessaa kanneen ulfa baasu balaaleffatan jiru. Wixneen yaada mana murtii waliigalaa miliqee erga uummata ga'ee booda dadammaqiinsa guddaa kan argatan yoo ta'u, murtii ijoon bara 1973 ulfa ofirraa baasuu seera qabeessa taasise balaa keessa akka jiru agarsiisa. Murtiin dhumaa sun yoo ta'e kutaaleen biyyaa Yuunaayitid Isteetsi 50 maaltu akka hayyamamu murteessuuf jiru. Akkasumas hedduun ulfa ofirraa baasuu dhorkuu yookaan akka malee daangessuuf jiru. Hopefully the Supreme Court makes the right decision and we're able to send the issue of abortion back to the... Manni murtii olaanaa murtoo sirrii ta'e kenne jedheen abdadha. Nutis dhimma ulfa ofirraa baasuu gara kutaalee biyyaatti deebisuudhaan dhimma isaa hawaasa naannoo keenyaa keessatti hojiirra ooluu akka jalqabu gochuu dandeenya jette. Biyyoonni biroon kana hordofuu danda'u. Addunyaan itti dhiyeenyaan hordofaa jira. When the United States takes such a bold and obvious anti-rights movement, Ameerikaan sochii farra mirgaa kan ija jabinaaf ifaa ta'e akkasii yeroo fudhattu biyyoonni kabiroon sana keessatti haguuggii argatu. Sana akka haguuggiitti fudhatanii hojii farra mirga namaa hojjetaniif itti fayyadamu. Addatti garuu mirga wal hormaataaf mirga ulfa ofirraa baasutti hin fuulleffatan jedhan. Akka addunyaatti dubartoonni miliyoona 900 miliyoonni 70 ta'an biyyoota ulfa ofirraa baasuu bal'inaan hayyaman keessa jiraatu jedha. Giddugalli mirgoota wal hormaataa Ameerikaa keessatti argamu. Ta'us dubartoota umuriin isaanii da'umsa ga'ee fi ulfa baasuu barbaadan yookaan isaan barbaachisu 5 keessaa 2 ugguramuutu isaan mudata. Manni murtii olaanaa Meeksikoo bara darbe ulfa baasuu yakkarraa bilisa akka ta'u murteessee ture. Haa ta'u malee kutaalee Meeksikoo 32 keessaa 8 qofaatu seera qabeessa gochuuf tarkaanfii fudhate. Wanti Yuunaayitid Isteetsi keessatti ta'aa jiru mallattoo akeekkachiisaatii jedhu deeggartoonni Meeksikoo keessaa mirga ulfa baasuu deeggaran. Wanti Yuunaayitid Isteetsi nu barsiisaa jirtu mirgi keenya yeroo hunda balaadhaaf saaxilamuu isaati. Haalli siyaasaa jijjiiramuu isaatti dabale. Gareen farra mirga namaa yeroo hunda tooftaalee mirga dubartootaa danqu baasuuf yaalaa jiru jedhan. Swiizerlaand magaalaa Jeenivaatti falmitoonni mirga wal hormaataa kun Awurooppaa keessatti dhiibbaa qabaata isa jedhu ilaalchisee baay'ee yaadda'an. Poland, Malta, Liechtenstein, Andorra and Monaco are the 5 countries in Europe. Poland, Malta, Liechtenstein, Andorra fi Monaco biyyoota Awurooppaa keessa jiran 5 ammallee seera ulfa ofirraa baasuu daangessu cimaa qabu. Ilaalchi koo adeemsi kun ulfa baasuu akka kunuunsa fayyaa barbaachisaa ta'etti beekamtii kennuudhaan baay'inaan akka gaariitti fudhatamee itti fufa. Afrikaatti biyyoonni muraasni qofaatu gaaffii irratti hundaa'anii ulfa baasuu ayyamu. Tokko Afrikaa kibbaa yoo taatu bara 1996 ulfa ofirraa baasuu seera qabeessa taasifte. Garuu mormiin mirga wal hormaataa Yuunaayitid Isteetsi seera sana yoo garagalche gamasittis hammaachuu mala. Manni murtii olaanaa Yuunaayitid Isteetsi murtii ulfa baasuu kan yoom kennuu akka danda'u mirkanaa'aa miti. Garuu yeroo kana godhu rifaatuun jiru Yuunaayitid Isteetsi bira darbee bakka biroollee dhaqqabuu danda'a. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaata. Kan armaan olitti dhageessan manni murtii olaanaa Yuunaayitid Isteetsi murtii bara 1973 ulfa baasuu seera qabeessa gochuuf murtii kenne yoo duubatti deebise mirgi dubartoonni Ameerikaa ulfa baasuu baay'ee daangeffama ka jedhuun oduu gabaastuun VOA Veroonikaa Baaldiraas Legliyaas gabaasa ergite ture. Kadaawwataaf dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti.
dorgommii atileetiksii daayimand liig jedhamu kan caamsaa 21 birmingham keessatti atileetonni dubartoota Itoophiyaa injifatanii jiran. Gothenburg Sweden keessatti dorgommii walakkaa maaraatoonii akkasumas dubartoonni Itoophiyaa injifataniiru. Kanaaf oduu ispoortii gabroof Bafaqaaduu Moroda. Waldorgommiin ispoortii Itoophiyaan addunyaa irratti ittiin beekamtu fiigichi sanbataa fi dilbata darban kana biyya alaa bakkeewwan adda addaatti taasifamee jira. Magaalota Awurooppaa fi Eeshiyaa adda addaa keessatti itti fufee kan jiru waldorgommiin Diamond League jedhamee beekamu naamusa adda addaatiin sanbata dheengaddaa Biriteen magaala Birmingham keessatti taasifameera. Akkuma kanaan fiigicha meetirii 5,000tiin shamarran Itoophiyaa tokkoffaadhaa amma sadaffaatti wal faana galuudhaan mo'aniiru. Daqiiqaa 14 fi sekoondii 47 xumuruudhaan tokkoffaa kan baate Daawit Siyyum. Hawwii Faayisaa daqiiqaa 14 fi sekoondii 48 lammaffaa, Faantuu Warquu daqiiqaa 14 fi sekoondii 49 sadaffaa bahaniiru. Waldorgommiin Daayimand Liigii kun torban darbee Kaataar Dohaa keessatti akka taasifamaa ture ni yaadatama. Karaa biraatiin fiigicha maaraatoonii walakkaa gaafa sanbataa biyya Siwiidin magaala Guutenberg jedhamu keessatti taasifameen shamarran Itoophiyaa hin danda'amne. Akkuma kanaan Tigist Asaffaa sa'aatii 1 fi daqiiqaa 8 fi sekoondii 20 tokkoffaa, Xiruyyee Masfiin sa'aatii 1 fi daqiiqaa 8 fi sekoondii 25 lammaffaa, Aminata Ahmad sa'aatii 1 fi daqiiqaa 8 fi sekoondii 26 tokkoffaadhaa amma sadaffaatti bahaniiru. Geexee Alamaayyoo shanaffaa, Ayinaaddis Tashoomee jahaffaa ba'uudhaan xumuraniiru. Waldorgommii ispoortii atileetiksii Afrikaa keessatti taatee isa guddaa kan ta'e shaampiyoonii atileetiksii Afrikaati. Marsaan 22ffaan dorgommii kana waxabajjii 8 amma 12tti biyya Moorisheet keessatti taasifamuudhaaf deemaa jira. Atileetonni Itoophiyaa bakka bu'anii hirmaatanu filatamanii hoteela seenuudhaan shaakallii isa xumuraa taasisaa jiru. Akka odeeffannoon Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa irraa argame ibsutti madaallii Konfedereeshiniin Atileetiksii Afrikaa baase kan guutan atileetonni 55 hoteela seenanii qophaa'aa jiru. Akaakuuwwan waldorgommii torba irratti atileetonni hirmaatan kun shamarran 30 fi dhiira 25 yommuu ta'an leenjistoota 14 fi ogeessota fayyaa 3 dabalatee akka waliigalaatti gareen miseensota 72 of keessaa qabu qophaa'aa akka jiru beekameera. Waldorgommii shaampiyoonaa Afrikaa kana booddee waldorgommii shaampiyoonaa atileetiksii addunyaatu itti fufa. Adoolessa 15 amma 24tti as United States Oregon keessatti taasifama. Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa atileetota waldorgommii kana irratti hirmaatan qopheessaa akka jiru ibsaa jira. Fiigicha maaraatooniitii fi atileetota kaadhimamtoota ta'an addaan baasuudhaan waamicha taasisee jira. Akkuma kanaan Taamiraat Tolaa, Musiniit Garramoo, Luul Gabrasillaasee, Siisaay Lammaa fi Acaaluu Deessoo dhiiraan kaadhimamaniiru. Shamarraniin Asheetee Bakaree, Abaabil Yeshaanoo, Gooyitee Toom Gabrasillaasee, Daagmaawit Azmaraa'uu fi Hiyoot Gabrakidaanii waamamuun isaanii beekameera. Hordoftoota keenya odeeffannoon ispoortii har'aaf qabnu kanuma amma torban immoo odeeffannoo biraatiin walitti deebinutti bakka jirtanitti sosocho'uu hin dagatinaa. Ispoortiin fayyaadha, fayyaan immoo waa mara. Fayyaa ta'a.